ሰላም ሰላም ውድና የተከበራችሁ የሀገሬ ልጆች እንዴት ናችሁ? ደህና ናችሁ ወይ? እኔ አለሁ እግዚአብሔር ይመስገን። ነገ waaqayyo isiniif haa baay'atu maatii waaqayyoo akkam nagaa keessanii hordoftoota yuutuubii kiyyaa akkam nagaa jirtu jira galata waaqaa akkam jirtu har'a isiniif qabadhee kan hin dhufee kiyyuudha fi aanu ni beeytanidha yaadadha. Obboleessa ishee waggaa 6 du'e jedhanii qabrii isaarrattiyyuu awwaala isaarratti manni ijaaramee fi ምናምን በቃ waggaa 6 ta'eera. Kiyyuun illee yeroo mara ni boochi argitan jiraattan warri ishee hordoftoota ishee ta'anii baay'ee tokko nama garaa nama nyaati ture. Garuu dhugaan jirtu ደግሞ akkasii miti. Obboleessa ishee ni jira jedhanii obboleewwan haadha ishee obboleessa ishee kana fudhatanii baadiyyaatti galchanii qonnaa akkas horii akka eeguuf qonnaa akka qotu akkas akka waan hojii baadiyyaa akka hojjetuuf isa taasisanii maal jedhaniini osoo inni lubbuudhaan jiru haadha isaatiin inni du'eera adaga wayii isaa aggaattamee ni du'e jedhaniini haadhi boochee qarbiteetti yeroo sanatti maaf akkas gootan yeroo jedhamanu amma inni wirsi akka hin arganne jenneeti akkas kan goone jedhanii anna obboleessi kiyyuun yeroo marani boochi obboleessi kiyya du'e natti fakkaatan tooyadhaanillee beekaadhaanillee obboleessa kiyya du'e natti fakkaatan itti qofa boochi jechuudha. Bareedduu kiyyuun baay'ee tokko natti tolti dhugaa anna ilmi namaa hangam tokko fageenya hangam ta'e walirratti adeemsisaa waan hamaadha kan jiru baay'ee tokko nama barsiisa. Garuu obboleessa haadhashii obboleetti haadhashii ta'aniitti rakkina kana hunda kan irratti raawwatanii baay'ee tokko nama ajaa'iba dhugaa rabbiitiin namni lubbuudhaan osoo jiru du'eera jedhanii suuraa isaatiin qabri isaa irratti hojjechiisanii minaamin qarbii duwwaa irratti asitti awwaallame jedhanii soobanii haadhi waggaa kana hundanii boochi ilmi kiyya du'e jettee badee yeroo duraa badee jedhaniini tuun kasaa saniin booda isheen guyyaa hundumaa yeroo balballi rukkutame ilmi kiyya dhufee jettee qofa ala laalti yeroo marayyuu saniin booda isheen dhukkubsatteedhanii dhukkubarra buuteennan cinqii saniin gatii haadhaanii beektu osoo isaaf cinqabtu osoo isaaf boochuu booda isheen dhukkuba guddaadhaaf saaxilante saniin booda obboleewwan dhuskaniitumaa waliin mari'atanii du'e jennee isheetti himna jedhanii nama jiru du'e jedhanii isheetti himanii bosoma taa'anii dunkaana dhaabanii buhanii du'e jedhanii gataa'anii amma tooyeen bilbila eessuma kiyyuu yeroo xalafee jiru yeroo inni obboleettii isaa waliin haasa'u ni dhagahe maal jenna maqaa obboleessa kiyyuu isa du'e jedhan sanii maqaa dhahanii qofa haasa'anii yeroo sanii tooyeen isaan hordofee baay'ee tokko tooyeen illee dhugaa baay'ee nama gaariidha. Waaqayyo hiriyaa akkanaa isiniif yaa kennu hordoftoota yuutuubii kooti dhugaa jireenya keenya keessatti nama akkanaa nuuf haa baay'isu. Waaqayyoon nama akkanaa nuuf haa baay'isu. Of caalaa namaaf yaada dhugaa baay'ee ofiisaa lubbuu isaa dabarsee haxxee san keessa bakka caakkaa baay'ee nama sodaachisu san keessa deeme lubbuu isaatiif iyyuu osoo sassatiin barbaadee baadiyyaa deemee kan Addis Ababa keessa jiran beektanii Addis Ababa baadiyyaa deemee achitti barbaadee argatee jechuudha. Obboleessa kiyyuu Abush jedhama achi deemee barbaadee Abush yeroo duraatiif tole jedhee san taqabbalne wanni dhakaadhaan iyyuu isa rukkutee tooyeen iyyuu of wallaalee kufee saniin booda bakka fatanaa meeqa booda akka haadhi obboleettiin isaa isa barbaadan akka isa jaalatan itti hime inni ammootu haadhi teessin jaalattu waan si guddifatteef guddifata waan si fudhatteef ishee sin barbaaddu saniif iyyuu baadiyyaatti galinaan jedhanii barumsa na dhookatanii
baay'ee rakkina baay'ee isheen agarsiisanii barumsa akkan hin baranne na taasisanii hiriyoota kiyya waliin akkan hin taphanne hiriyoota kiyya waliin akkan hin bohaarre na godhanii nyaadhee hin quufu uffata isaan uffatanii gatan isaan kaasee qofan isa miicee isa hodhee qofan milmoodhaan isa hodhee uffata gaariiyyuu argadhee hin beeku nyaata gahaa argadhee hin beeku hojii qofaa asitti horii eeguu hoolota eeguu qonna qotuu muka ciruu qofadha kan hin beeku na jedhee baay'ee tokko garaa nama nyaata dhugaa umrii isaa kanaan baay'ee nama garaa nama nyaata garuu ilmi namaa qarshiidhaaf jecha fageenya akkamii akka deemuu danda'u nu agarsiisa jechuudha. Barumsa guddaa qaba yaa'u namni lubbuun isaa hin baane malee qixxee nama jiru du'e jedhanii haadhatti hanga himuu kan nama geechisu baay'ee tokko ulfaata dhugaa waaqatiin amma tooyiin obboleessa kiyyuullee baadiyyaadha fide hiriyoota isaa bira bulchee achitti akka eegan taasise hiriyoota isaa bira dhugaa jaalalli baadiyyaatti hafee bar osoo katamaa ta'e qaata rakkinatti dabarsanii isa kennanii wayi baadiyyaa kan akka baadiyyaa hin jiru bar namni wal jaalataa waliif yaada hiriyoonni isaa du'aaf dabarsanii of kennanii eessumni isaa tokkichi inni hiriyaa isaa sin ajjeesa dhiyeessu sodaachisu hiriyaa abbushii jechuudha. Yoon du'es hiriyaa koo du'atti dabarsee hin kennu jedhee irratti falmate hiriyaa abbushiyuu eessumni isaa suni duubaan uleedhaan dhahee wallaalee kufee ture waaqumatu isa baasee malee dhugaan hin qallatti malee hin cittu jedhe Oromoo. Dhugaan yoo qallatteeyyuu hin cittu yoo bubbulis dhugaan inuma bahaa jechuudha sobatu karaatti hafa. Jarri kuni dhugaa dhoskanii baay'ee tokko irratti ijaajaa turan jechuudha. Garuu waaqni dhugaa isaa baasee fi bilbila yeroo xalafamu akkasitti akka inni jiru tooyyaan beekee baadiyyaa deemee isa argatee eessumni isaallee isa ajjeesuuf yeroo barbaadu isa jalaa isa fidee amma finfinnitti isa fidee wanniidhaan obboleettii isaatiin maatii isaatiin waliin gahuudha. Akkasitti abbushiin mana rifeensaa qabatee deemee uffata addasiitti jijjiiree inni dammoo keessummaa abbush waliin dhufte sanii akka ishee hin mukufne jedhee akka ishee hin dabbarre jedhee wanniin tooyyeen ishii bashannansiisaa katamaa keessa nama biraa godhee fi obboleessaa kiyyuu ammoo akka deemanii rifeensa isaa sirreessatu akka uffata isaa addasii jijjiirratu akka bareedee obboleettii isaa waliin wal argu taasise. Dhugaa baay'ee tokko yeroo namni hamaan jiru namni gaariin illee dachaa saniin jira waan ta'eef osoo hamaa qofa ta'e ilmi namaa kun addunyaa kanarra hin jiraatu jechuudha. Bara ammaa kana garuu baay'ee ulfaata. Obboleessa haadhaa eessuma kan caala hin jiru obboleettii haadhaa adaadaa kan caala hin jiru maatiin kana caala hin jiru. Kanaan durallee ni beektu kiyyuu du'aaf dabarsanii ishee kennanii siqaayii meeqa jalaa akka ishee baasan ni argitan ji'a lamamoo akkas taate teechee akkasitti namooma isheetii baatee dhukkubarra buutee cinqii san hunda keessa seentee baatee kana kan godhe garuu eessuma isheetiif adaadaa isheeti jechuudha. Kun hundi maali qarshiidhaaf ilma namaa daa'ima obboleettii isaanii kan harka isaaniitti guddattee dabarsanii kennan jechuudha. Waaqayyo nama hamaa akkanaa isinirraa haa fageessu. Waaqayyo nama hammeenya isinitti yaadu nama isin waliin nyaatee deebi'ee isin nyaatu waaqayyo isinirraa haa fageessu. Dhugaa baay'ee tokko nama ani akka abjuu sannatti ta'e yeroo viidiyoo isaanii hordofu nama jiru hin jiru jedhanii intala obboleettii isaanii qabeenya qabdeedhanii qabeenya ishii bursiisan akka inni hin arganne ilma guddifataati waan ta'eef saniif jenneeti jedhanidhanii birrii lafa akka fudhanne mana akka fudhanneef akkas goone jedhanina. Tooyyeeni bakka isa babbareechee obboleettii isaatiin waliin gahuudhaaf tooyyeeni abbushii hiriyaa isaa waliin qabatee mana kiyyuu deemee jira. Dhugaa kiyyuu sarpiraayiz taasisna jedhee kaza bakka baay'ee tokko ani garuu baay'ee tokko itti gammadde gammachuu kiyyayyuu taqoxaaxaruu hin dandeenye. Waaqayyo guyyaa qaba waa hundumaaf iyyuu isma abbushii mana kiyyuu deemee mana kiyyuu jira.
Kiyyoon dammoo ganaa dhufti sarpiraayizii gochuudhaaf waan ta'eef diikoorii mana babbareechinee hojjannee akkasitti ishee waamna jedhanii kanuma jedhuudhaani eessumni kiyyuu inni guddaan sun inni yeroo ishee fudhachiise sun jiru sun nama ishee yeroo ishee shiftaadhaan ishee fudhachiise sanii isa biraa isa qabatee dhufee warra akkas ishee cinqasan warra ishee gudeeduudhaaf baay'ee ishee rakkisaa turan san warra ishee ajjeesuudhaaf lubbuu ishee dabarsuudhaaf itti taphachaa ture sanii isa tan qabatee dhufe mana kiyyuutti haasa'uun barbaada jedhee maaf fidde yeroo dhumtu yennii anatu wanta kana keessa isa galchee waan ta'eef sitata san sirreessuu waan hin barbaaduu fi isa fidee dhufee bakka ana dhagahii jedheen tooyeen dammoo nama dhugaati dhugaa waaqayyoo bakka deemu hundumatti isa haa eegu nama jabaadha dhugaa nama beekumsa qabu nama tasgabbii qabudha tooyee dhugaa yuutuubii isaa tooyee yuutuubii jedhaatu warra isan hordofne sabiskiraayib godhaa fi nama akkanumaan waan hin taane hojjetu yoo sabiskiraayib gootanii ni jajjabeessitanii nama waan gaarii hojjetu jajjabeessaa osoo isaan hin jiraanne kiyyuun iyyuu mul'attu obboleessi isheellee hin mul'atu na kiyyuudhaa fi obboleessa ishee waliin gahuudhaaf mana kiyyuu jiranii eessumni kiyyuullee nam tokko qabatee achi jira. Ana garuu dhugaa gammachuu addaatu natti dhagahame akka waan ofii kiyya obboleessa kiyya argadheetti natti dhagahame dhugaa waaqa jiraataa basma waaqayyoo gammachuudhuma hin qabne haa kennu ofii kiyyuudhaallee maatii ishee waliin ani kiyyuu yeroo laalu bakka natti tolte baay'ee tokko fakkeessuu hin beektu bakka akkasuman dammoo ani obboleessa hin qabu obboleettii hin qabu yeroo jettu baay'ee tokko garaa na nyaatti na turtiin qabnu kana ture waan waliin turtaniif guddaa galatoomaa kiyyuuniif obboleessi ishee yeroo wal argan ammoo isinii qabadheen dhufa turtiin keenya mana waaqa turtiin keenya turtii gammachuu kan tokkummaa kan jaalalaanuuf yaa ta'uu nagiirra naaf tura waan waliin turtaniif guddaa galatoomaa isin jaaladha mana kanaaf haaraa kan teechan laayik sheer sabiskiraayib naaf taasisaa galatoomaa isin jaaladha guyyaa eebbaa qabaadha.